Yaala baratee lakkaa. Kee. Waash. Bara biyyaan keenya nama qaba. Sodaatan isaan bira waggaatti dhufu. Emiyyoo hay sin fuudha. Maal? Hay sin garsiisa. Maal agarsiifta? Fuudha kan kama fuudha kan godhe. Akkam godha? Ba'aa seeni. Guddoo namaa fuudhetta. Boo fayyee. Boo fayyee gawwi. Miyyoon guddoo namaa Maal fuudhetta. taatee ofi maal na fuudhaa? Miyyoon guddoo namaa fuudhetta. Katti lallaafa. Amma agarte. Obboleessi kee guddoodhaa fuudhuun toluu hafuur hin jenneeti. Fuudhi fuudha kanan baana. Bu'aa makiinadhaan haalli fi bu'aa hafuur dadhabee qaara makiinaa bitatuudha deema. Hay amma na cabsite amma na geessi. Amma urgooyti immoo. Maal fuudha? Mishingaa moo? Maal taate? Maal taate? Abdii keenya maal taate mi'a? Maal taate? Kamsa keessa maal? Mongko nyanyi? Wallahi. Walji. Mongko nyanyi? Nyaani sama. Bo? Hindi betul. Kamsa keessa? Maal jedhe? Kamsa keessa maal? Maal jiru? Nagaa. Nagaa nagaa. Kun keessa dalagaa nama? Keessa dalagaa jiru? Nagaa. Ajaa'iba kee kunis. Maali? Dalagaa hin dhiiste? Maali? Dalagaa. Dalagaan kun Maali? maalin godha maaltu hin dalaga? Nagaa. Miiraa nagaa. Nyaata hin qaba. Waattu Haga ammaa haga dalagaa haga ammaa dalagee mana qabare. duba qabaattu maaliif hin fuune? Kun gaafa illee si nagaa gochaa jiru. Guyyoota. Gaafa mana heerumti kan Maqaan isaa? Beeku maqaa. Miciyyoon beeka. Ta'ul jaaltu san gaafa yaaluun beektu isa. Maal jaalan? Mishoo gaafa tokko moo si dhufti san gaafa? Isi. Maal jetti? Amma waa siimu. Boo qabisa diina dhaggeeffadhu. Qabisa harkaan irratti taa'i. Amma atis lama looyte osoo teessoo. Halootaa lamatti kan irra kaa. Maal hambinne waan bireetti kana? Naa bitire. Qabisa dhaabboo harkaan. Waan kana wanta kana akka ijoolletti maal jechuun nyaatan. Akkasiin jee abbaan kan beekan lama malee hin qabuutti dhiira bira. Atiis osoo abbaan kan yookaan jiru fuudhi laa inni fuudha fadha. Maaliin fuudha? Jaartii fuudha waa. Fidi kaa nan fuudha maal oliin fuudha fidi nan fuudha. Ati kun fuudhanitti fuuta kamaa akkamiin fuudha akkamiin kubra Fidi fuudhanii. nan fuudha nan fuudha nan tolaa feeti. Fuudhanii toltaati. Ee nan tolaa ijoolleedha. Kana jechuudha. Ijoollee ol fuudhu nan fidi nan fuudha. Biyyoon tan. Haa dhiyoo gaafichoo haa dhuftee abbaa kan wajjin as teessan. Ee. Teessa qaba. Teenya jaa barbaaban. Fidi mee nan laala. Teessanii eeyyee teessanii. Fidi nan laala. Teessanii. Teessan teenya. Tiyya ijoollee teenya jinga walitti qabnu bara. Miyyoon baabatu teessanii jeer. Mee nan laala. Teessanii miti tan teessiin jee. Tan teessiin jee. Akka nun dhufe ture hubeete. Qabsanii isa qabu. Ilmaan tan lama durallee akka tuccuu nyaattee beekadhu. Guddaa illee hoo. Mataa kanarra waan afaan hireeti. Hoo. Ati ijoolleedha. Hoo hoo. Seena. Okay. Hoo. Akkami nagaa? Maali maal akkana? Maal taate? Nagaa maal taate? Fayyaa qabdu. Fayyaan qaba. Boo. Qabsa nyaattaa? Qabsa nyaatin gaa? Akkam? Nagaa? Nagaa. Fayya. Maali jirta? Nagaa wallaahi akkamiti? Nagaa. Baay'ee kan. Nagaa? Baay'ee. Ni baddaa. Hin badne wallaahi man jira. Illee illee dhufu dhiste. Nama dhufaa miti. Anuu jiru kan hin bulchiisan jedhe. Ariifuu jaallee kan dhufa giseetti sun dhugaa seenu. Dhufee lakkee. Dhugaa seenu achi na guseeti. Dhufanii. Akkasii abdi. Baddaa. Maal jettan? Baddaa abdi dubbisee dhuftee. Isa dhufe. Maal jette? Maali maali jirta ati? Ammatti hin jiru dalagadhee hin gale. Dhagatu jirta? Hin geenye ree hin qophoonne. Maallaqa guddaa raqa. Maallaqa guddaa qaba. Makiina guddaa deema. Kana bituu deemta? Hin binne ree. Bituuf malee hin binne. Hin fuutu dur. Maal hin fuudha? Mishingaama. Jaartii gaa. Mishingaan hin guuruu deema malee makiinaa bite. Maal taate jedhe? Maal taate? Maal hin ta'e? Makiinaa bitee maal hin guuru deemette? Mishingaa fuudha jenne. Mishingaa fuudhu deema. Mishingaa maal jaartii fuutu deema. Baabbilee fa'a baabbilee. Maal taate ugaa oomi as akkatti kuttee jirta akka maraatu maal taate? Maal maraadha? Maa akkana godhattare? Maal wanni bareeduun tun? Maal wanti godhatte? Maal godhatte? Sinsillee hundi nyaatta kaatte? Ee bara akka ta'e sin jaaladhee akka kana hundi godhattee qophaa'eetu nu fayyadatoon. Maal fuudha? Jaartii fuuta gaa. Jaartiin maal jaartiin? Mishingaadha. Boqqolloo. Mishingaa makiinaa biteetan. Mishingaa biteetan makiinaa biteetan mishingaa fi onni fuudhu deema. Mara tuma hin jaalata. Makiinaa tokko fuudha. Waan beeku kan maa oomi as akkatti totorra'ee jira. Maallaqa dalagadheetan. Okay. Maallaqa Beeku guddaa. akka ijoollee. Wal'aani gaati. Laa gisee jiru gisee hin jiru waan kee dubbata. Maal ta'e ree galan dhufee nonatti Si dubbatu waan qalbii biraa haasaa. si qalbii. Maal walii taatan isin? Walitti haasoftanii? Naaf eenyu? Siif maal walii taatan? Waanuma keetiin itti haasa'u jira bara. Ati maalitti jirtan? Maal haasoftan isin? Maal walii taatan? Naaf eenyu? Siif isin? Maal walii taatan? Boo qaanyi daakus. Tubboo fidde tubboo. Tubboo maal haasofii caalaa? Tubboo makiinaa. Achi dabra. Ciyoon jaalatti jecha dhuftee. Nagaatti. Waliin gaa nagaata nuti gaafeera. Maali fuudha? Mijoo. Na fuudha. Hai gaa. Anis fuudhuuf hin deema. Wallaahi. Wallaahi. Fidattee ati kan tabuutu. Gaafa duraan gaafa ijoollee san akkasin ol fuudhee mi'a nama meeqan fuudhee. Fuudhaa miti fuudhaa fuudhee fuudhaa mandinna. Ee mijoo. Hai hai sin fuudha. Maal? Hai hai sin garsiisa. Boo Maal agarsiifta? fuudhaa fuudhaa kan kama fuudhaa tokko. Akkam godha? Bahaa seete. Nan fuudha. Fuudha haa. Nan fuudha nan fuudha nan fuudha na jaalattee hot sin fuudha. Deem Sibash. sin fuudha deem Bishaan fuudha. deem sin fuudha. Fuudha yaa barga. Eessa na eessa na fuudha ree? Hot sin fuudha. Mana kaadisi keessa. Ee Zuba asumatti ol fuudhani. sin fuudha hot. Baadii kanatti namni tokkichi nama geessa. Kanaafuu hin fedhu hin feetu yoo nan feetu. Amma mana kaadisi dhaqneeti. Nakaas ni na. Hai nakaas. Hai hai. Zubash. Namni biraan jiru ree. Laa abbaan ala jira achuma fuunee aanan. Mana gawasi jira. Na feeti. Mana gawasi jira. Ol na Boo fuudhaa biraan. Boo. Miyyoo guddoo lamaa fuudhetta. Boo kai. Boo kai gawuchi. Miyyoo guddoo lamaa fuudhetta. Miyyoo guddoo lamaa fuudhetta. Boo fuudhaa biraan. Hojjetu gawwa. Kai. Miyyoon guddoo gaafa ijoollee wal fuunaa nuti. Gaafa ijoollee la. Zubash. Miyyoon mana guddoo. Diree. Mana guddoo. Maal hojjetu? Mana guddoodha. Isii sibiila haadhee deemtu tanaaf hin jee. Anuma biraa barbaaddatu na wayya. Hai miyyoo kamitti gaggoota? Miyyoon guddoodha fuudhuun toluu fuudhu hin jenneeti. Fuudhu fuudha kanan baana. Bu'aan makiinaadhaan naanni fi bu'aa fuudhu dadhabee xiqqaata makiinaa bitatuudha deema. Haya amma na cabsite yaa amma na geessi Ayi maallaqa maal na fuutaa miti. Maallaqa nan qaba yaa. Fidi maallaqa. Baankii dhaan qaba. Na fuudhanii na fuudhanii. Maal fuutu? Askan. Maallaqa isaa. Makiinaa sii bitaa waa wayii fuutu. Amma kana fadhu. Lakki. Makiina irraa. Tarraa deemaa jiru hundinuu hin fedhani. Tuqamaan. Hayyee. Baa biyyoo hanqaatuun baa fuudhuu dadhabee makiinaa bitatuu deema. Biyyoo namaa guddoo fuudhu lafaan naa jettee nutti hin Waa fuudhaan fuudhu siin jee baatu siin jee Kam danda'ama. godha? Kam godha fuudhee? Duba ija cabdee kam taate? Akkam taate? Caccabeetiin jira ammaa waa. Hin caccabnee deem? Caccabee itti laal. Hin caccabne rabbi na baase. Duba eessumaa Deem deem maallaqa ijaa miti haa ta'e hin caccabne nama caccabsee yoo laatu. Miilli kun hundi na dhawame kun Bishaan baanyii. Narraa dagabbe kan narraa deema. Biyyoo tanallee fuudhu narraa oofee ijoollee xiqqoo isaan ol fuudhuu danda'u. Lolli duba kun gootama. Oli fuudhee nama Ijoollee nama guddaa karaa ol fuudhan narraa oofe. Narraa oofe. Namni ijoollee fuudhan. Boo kamisa gattaa. Narraa oofe narraa oofe hayi narraa deematu. Haadha deemanii. Narraa deematu. Tanaan boru sitti gadi ilaaltee. Maal goota? Ilaalla. Ijoollee xiqqoo nutti fide ijoollee. Ijoollee xiqqoo anaa si anaa xiqqaa anaa fuudha. Arguuf Maal keessa. fuudha? Ayi deemaa walaa. Humna qabdaree tan guddadhee immoo humna qabu. Ayi ilaaltaa. Annama guddaadha. Fide harootaa irratti kan waan Kan jiru jee. fide mata baruu tanarra hin kaa. Haa amma obboleessa keetillee si duuba dhufee fuudhuu deema. Si fuudha hoggan nyaadhee jabaadhee si fuudha galbuu waan akka galbuu du'e amma fuudhuun ta'u. Maal kusi? Kattaa amma na kuffiftee na caccabsitee. Obboleessa kiyyan saalaa bara. Obboleessa kiyyan saalaa. Fayyaan qabdu maal ta'u Obboleessa kiyyan saalaa si. Maal saalota sirra xiqqaadha. Qaamni Fuudhu fedha inni katti lallaafaa ni bate. Katti lallaafaa. Amma agarte. Obboleessa kiyya sodaadhaadhaan. Maa wajjin natti dhufte kophaan dhuftu? Biyyee obboleessa kee yoo sodaatu. Asii na Maal feetaa? afaan na dhoottare? Haa sin jaaladhaa bara obboleessa Ani sin kiyya. jaaladha. Badaadha kun midhaan asii. Waan inni matarratti kaatee waan hin garreet sibiila inni mormatti kaatee deemu. Asii yoo iddoo asii. Amma urgooyti immoo. Eessaa dhufte taate? Manumaan dhufe. Maal? Amma urgooyti. Maal godhatte? Naaf illee godhe akka turbaa. Siin godha waan akka turbaa kana keessatti na fuute sii godha. Akkasii sii godha tana. Boo. Yaala baratee lakka. Kee. Maash. Bara biyyaan keenya nama qaba. Sodaatan isaan bee waggaatti dhufte kun warqee afaanitti. Maal siin jedha qabsa nyaatin boo. Qaba. Fardeen. Boo.